Ta'annabani hundu'i gofa. Oo seefi lukkifate Omar jarjaraa daddafa. Ana manatti meeduma Mustafa. E mormanii irraa kuta inni isu lammaffaa. Jennaan Abaa Bakriin kottu sii wasafa. Innaka mayyitun sayyidu shurafa. Umar gaggabanii gangalatan lafa. Oomi maali khilafa. Hundi sahabaati man ba'i rahmati saahibul ayaati. اللهم صل على محمد منبع الرحمة صاحب الآيات. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم لله. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم لله. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم لله. Nakirif munkariin gabriidhaa si kaasu dhidhidii jalaatiin hunda lafa araasu bekkee sibiilaatiin mataatti tarsaasu adaaba gabriidhaa najaa nu habaasu sana najaa baanaan lamuun qabdu naasu. Ayyaa nafsii koo maaltu sii qophaa'e? Astaghfirullah al-azim lillahi. Barachuun dirqama ammas yaa ikhwaani, nabiyyichi keenya mi'raaji baani gooftaa isaanii guddaa fuulduree ta'anii dubbii isaanii maluu rabbiin dubbatanii salaata 50 ajaji jedhanii shanitti nu galche deddeebiin isaanii. Jarri mushrikootaa kun soba jennaanii jarri isa dhugoomsu qofti amannaanii. Abubakir Siddiq dura dhugoomsanii waa'ee mi'raajiidhaa dubbate Quraanni. فسبحان الذي أسرى بعبده، أستغفر الله العظيم لله. اللهم صل على محمد، أستغفر الله العظيم لله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barachuun baruu khayrii qaba ammas kan jee nabii abbaa isaanii Abdallah ilma Muttalibi Haashimii jedhama baabayyuu nabi. Inni ilma Abdi Manaaf bareeda Arabi, inni ilma Qusayyi, Qusayyi Kilaabi, Kilaab ibnu Murraa, Murraan ilma Ka'bi, Ka'b ilma Lu'ayyi, Lu'ayyi Ghaalibi, Ghalib ilma Fiilii kajee qulqullaa'e. Astaghfirullah al-azim lillahi. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم لله. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم لله. توبة أمة نبي رحمة utuu danqaramin balballi tawbata laakiin hidhaa ni haate fakkaata saa gabaabbatee aduulli taakata fasaani danatee wal jibbaa jabaata duniyaadhaaf maraata. فإنا لله، أستغفر الله العظيم لله. توبة أمة نبي رحمة utuu danqaramin balballi tawbata laakiin hidhaa ni haate fakkaata saan gabaabbatee aduulli taakata fasaani danatee wal jibbaa jabaata duniyaadhaaf maraata. فإنا لله، أستغفر الله العظيم لله. اللهم صل على محمد، أستغفر الله العظيم لله. Nam lama dhaqanii ta'an biraa rasuula ajjeesuun barbaadatan karaa jedheen oomen rakkoon kanaaf rakkoo maaltu jira? Maalaan godha liqii namaa narra jira, ilmaan koos kan of hin dandeenyetu jira jedheen. Soffaan horiin harka keenya jira, idaa keessa ilmaan keessanatu sii jira. Ergasii mijaa'een hunda barsiin jarra dhaqee du'e ajjeesuu murteeffate gara seefisaa karate Umer bu'e gara gaafanni Madiinaan ga'u dhiyee jira. Sahaabonni gariin ta'anii wal bira dubbataa turanii fadli Khaaliqarraa. Umar ibn al-Khattab argee hunda dura dafee ga'ee biraa qabe shakkiidhaanii maqaan kee ol taananii. Umar ibn al-Khattab rasuulatti fide seefii isaatii wajjin isa walitti hidhe qorachuu jalqabe amansiisuu yaade jedheen. Aduwwallah, maaltu asi fide? Ilma nasii qabaan baafachuu barbaade Badritti boojitan jedhee sobee gadde yaada dhufeef dho'ise irra taa'ee kadhaade. Meeshaa waraanaa qaba Makkaa baatee fide, hin beekamu seerra taa'ee kadhaade. Hunda himuuf taa'u waan inni barbaade kaydiin inni yaade jalaa fashallaani. Ajaba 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 ajaba. Faaruu keeti Rabbi Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kan kee ol taananii. Faaruu keeti Rabbi Allahu Rahmaani nu gammachiis maqaan kan kee ol taananii. Sayyidul Aalamiin Ashraf al-Quramaan ofimi jedhaniin yookaan nasima qoratanii dhabanii muudidde umaa'ee dubbiin kee hundi sobaa himisa dhuguma. Ergati muudidde dhagayina siimaa Kaabaa bira teessanii isin namni lamaan Badritti akka cabdan dubbatan walumaan. Ati narra jiraaf jettani kennama Muhammad ajjeesuuf silaa yeroo nama. Safwaan ibnu Umayyaa siin jedhe abshirumaa kun natti xiqqoodhaan akka fala hundumaa. Horiin koo yoomumaaf yoo kanaan ta'ini maqaan kee ol taananii. Warraaf ilmaan keetii biyya adda jettee hin dhufne amma too kanaaf dhufte maal nu sobda amma dubbiin kun meeritti ta'e ajiibuma nu lamaan malee jiru kan hime maaluma ati ergamaa rabbii ta'uun kee dhuguma wanta mukaayinaa mukaa jirtu moo akkam? Ay, hin mukoofnu isin dhaggeeffachuurra jirra. Yaa namni Aywa. yeroo dheebotti waan qabbanaa'u yoo dhuge xiqqoo lubbuun haara galfataa dheebuu nu baasaa waan jirtanuufiyyuu dheebuu waan sana dhandhamaa Eshi. jirra. Rabbiin dheebuu akiraaf duniyaa isin haa baasu. Inshaallah Amiin nu amiin biraa Allah amiin. nu bira azaanii jedhee iqaamaa jechuuf amma gara masgidaa seenuuf inshaallah yeroo itti aanu wal argina. Inshaallah gaafa walitti aanu sun immoo kaasetii 12ffaa kanaan durallee isin gaafadheen ture gaafas waan ta'e naan jettanii fuulduratti isaa isin irraa eega. Inshallah inshallah rabbi nuuf haa laaffisu inshallah rabbi nagaadhaan Hayyee walitti nu haa hunduma deebisu. keessanuu isinin jaalladhaa umurii dheeradhaa rabbi waliin aga jannataallee nu adeemsisu. Salaamu alaikum. Salaamu Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, akkam jirtu? Nagaadha alhamdulillah fayyaadha akkam isin? Jirtu, jirtu. Nagaadha alhamdulillah. Kam jabaattu? Asumaan ustaaz raayyaa keenyallee rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu, fayyaa nagaa nu haa kennu. Amiin amiin yaa Allah. Amiin yaa Allah. Gaa oomishni haa haaroo inni ijoollee dardara keessaallee argamaa jira. Inshallah. Yooyyaa itti fufaa. Sin caqasaa jira. Ayyee ayyee maasha Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, lahul mulku wahdahu la sharika lahu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, lahul mulku wahdahu la sharika lahu. ቢስሚላሂ ብዬ ልጀምር መንገዴን ምስጋና ይገባው ላላ ለዋሂዴ አይወልድ አይወለድ አሐዱን አሐዴ አሰላቱ ወሰላም አላ ሙሐመድ ሰላተ ሰላም ይውረድ ኢላ የውም ለበድ ወአሊ ወአስሓቢ ወታቢዒነ ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። አሰላሙ ዓለይኩም ያ አባበል ኪራም አብደው ለበረካ ብስሚ ረቢል አናም አላህ በፍቃዱ ሰጠን ዲን አልኢስላም አልሐምዱሊላህ በል ፊለይሊ ወለያም ያገናኘን ጌታ በአማን በሰላም በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ላየውሚል ቂያማ ወጣን ተሕተ ظላም ገለኒ ሲያገው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። ለከል ሐምዱ ረቢ ድሬሲ ገለታ ባርሹ ባለቤት በአላህ እርዳታ አልሐምዱሊላህ ያበጀልኝ ጌታ ወደ ጎን አድርጉልኝ የቃላት ቅሬታ ልቆላጠፍበት ያለብኝ ግዴታ ተነሳው ልራመድ ካቆምኩበት ቦታ የመዲናውን አሕዋል የሙሚኖች ሁኔታ ዘርዝሬ መቁጠሩን ባይኖረኝም ችሎታ ላኪን እንደ ሁኔታው ላስታውሳችሁ ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። ወደምሄድበት ቦታ ሳልሻገር የነበረውን አሕዋል እንዴት እንደነበር ያንን ስፈነጥቅ የእስላሙ ጀንበር የመዲናውን አሕዋል የዳዕዋውን ነገር ሙሃጅሮችና የአንሳሮች መጣመር በቁርአን ብሔረሰቡን መፈጠር የራሕማኑን መልእክት ድንበር ለማሻገር ተሕተ ظል ልእስላም ሆኖ መተባበር ይህ የአላህ ፓርቲ ነበር መሰረታቸው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። ብዙ ነበር ያኔ የስልጠናው አይነት ይተገብራሉ የነቢን ትእዛዛት። እንዲያጠናክሩ ወንድማማችነት ብታውቀውም ባታውቀውም ሰላምታ ማስፋፋት የታረሰውን ማልበስ የተራበው ማብላት በግማሽ ተምር እንኳን ድንሸሾ ከሳት ይህ የተከበረ ጀነት የግሉ ናት። አላህ ቃል የገባውን አያጎልም ቅንጣት ነገ በሽልማት ሊያስደስተው ዋሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። የተራበውን ሰው ምግብ ያጎረሰ የታረሰውንም ካለው ያለበሰ አረንጓዴ ልብስን በጀነት ለበሰ እንዲያው ለወንድሙ ችግር የደረሰው በእንዲህ አይነቱም ላይ ኡማው የታዘዘ የጃሂልያን ግንብ ያፈራረሰ ለዛሬ ደረሰ ታሪኮቻቸው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። ላኢላሃ ኢለላህ ላኢላሃ ኢለላህ وله الملك وحده لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله وله الملك وحده لا شريك له. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee obboleewwan kiyya qaqqaalii nu biraas illee asriin ga'uudhaaf amma kunoo ga'uu ga'eera daqiiqaa yartuu wayii jira. Daqiiqaa 10 wayii jira dhiifama. Kanaaf Ustaaz Nuuraddiin Mubaarak jarri kun warri reef dhuftan kun salaamataa Abu Ruuhii salaamataa nuun jedhaatii du'aa isillee nuu kadhadhaatii inshaallah. Nu biraas salaanni gaara waan ta'eef yeroo biraa walitti deebina inshaallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله حييك الله حييك. آمين آمين يا الله آمين. الله يبسط عليك دنوية وأخروية رب الدنيا فاكرة ستبلسوا. آمين آمين يا الله.